Iskiriinii irra jira mis. 61. 61ffaa ayyee. Arkee. 61ffaa. Sayidiin qophaa'ee. Eegalaa eegee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. إن شاء الله درسي تفسيرات تنرتي تفسير سورة الشعراء eegallee turre gargaarsa Rabbiitiin ayata 61ffaarraa eegallaa. Falammaa taraa'a aljam'aani, falammaa taraa'a jechuun yeroo wal arkan jechaadha. Gama gamatti aljam'aani gareen lamaan hoggaanii fi wal arkan jechaadha. Amma isaanis Fir'aawni garee isaa fudhatee jala fiigu jira. Isaan barbaadu jira, ari'utti jira. Hoggaa gareen lamaan wal arkan. Gareen Muusaan fudhatee baheen tabanuu Israa'el sanii fi ta Fir'aawnaa sun hoggaa wal arkan qaala jechuun ni jee ashaabu Muusaa. Warreen Muusaa waliin jiran sun ni je'anii innaa lamudrakuun. Nuti dhaqqabamoodha. Qabamnee jirra. Ayee Fir'aawnaa fi garee isaatiin dhaqqabamoodha. Jarri kun nu halaakuun oolan jedhan amma. Qaala jechuun ni jee nama Muusaan. Kallaa jechuun lakki. Ayee nu dhaqqabanii sumaan hun godhanii. Inna ma'iya rabbii. Dhugumatti anaa waliin gooftaa kiyyaa jira, rabbii kiyyaa jira. Sayahdiini. Na qajeelchuu jira jechaadha. Kallattii isumaatiitu naaf kaaya. Mee obsaa jedheen magaa. Fa'awhaynaa jechuun achumaa waxii goonee jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ilaa Muusaa gara Muusaatti waxii goone. Hoggaa jarri magaa gaafatee nuti dhaqqabamoodha. Uummanni nu dhaqqabanii jennaani mee afaa jedheeni gaala. Rabbii kiyyaan na waliin jira. Isaatiitiitu na qajeelcha. Hanguma inni je'etti fa'awhaynaa jedhe laama. Waxiini goone achumaan. Ilaa Muusaa gara Muusaatti waxii goone an idrib bi'asaaka al-bahra. Ulee teetiin galaana san dhawi jenneen jechaadha. Ulee teetiin galaana san dhawi waxiini goone jechuma. An idrib. Aniin tun anii tafsiiriyyaa jedhaniin. Aniin tafsiiriyyaan yookiin anii mufassiraani eega qowliitii fi waan hiika qowliidhaa qabu boodaahi dhuftii jaanisiin. Amma as keessatti ree wanni hiika qowlii qabu kamtu jira? Oohaynaa kana wahii keessa qowlii jira jechaadha. Amma uluma tanaa ota deemmatuun tana yoo ajanyitti dhufe malee ol hin kaasu jechuu garsiisa laamma. Ani idrib jechuun dhawi bi'asaaka al-bahra. Ulee teetiin mee galaana diimaa dhawi. Ayyee fadarabani dhawee jechuu gaala amma. Fanfalaqa jechuun ni fottoqe jechaadha. Ayyaadha. Fanfalaqa jechuun ni fottoqe galaanni. Fakaana jechuun ni ta'e kullu firqin. Hundi kutaa galaana saniituu jechaadha. Firqii jechuun amma laa inni kanatti dhoofnaani gamaa gamana adda fottoqee baqaqe laama. Fottoqaan akkasitti ol baatu tun hundinuu ni taate kaxxawdil aziim akka gaara guddaadha jechaadha. Kal jabalil aziimi jechuu akkuma gaara guddaa taate jechaadha. Achumaan samitti ol kaatee hafte jechummaa. Galaanni sun hoggaa inni dha'u bakka 12tti adda baqaqee jedha gaala amma warri shariidha. Maaliif jennaan isaaniitiitu gosa 12 akkasi fofottoqee adda ciccitee hafe jechaadha. Achumaan ka'anii bahan isaanii waazlafnaa jechuun ni dhiheessine jechaadha. Qarrabnaa jechuu waazlafnaa jechuun ni dhiheessine. Samma jechuun achitti ni dhiheessine. Al-aakhariin jechuun garee taan san, garee Fir'aawnaa san achitti dhiyeessine hoggaa jarri kun bahu jechaadha. Waanjaynaa Muusaa waman ma'ahu, Muusaa fi namoota isaa waliin jiran nagaa baafne, ajma'iin hunduma isaaniitu jechaadha. Thumma aghraqna al-aakhariin, san booda immoo eega Muusaa fi garee Muusaa nagaa baafne. Thumma aghraqnaa jechuun ni rurruuqne. Al-aakhariin jechuun ummata kaan galaana san keessa rurruuqne jechaadha. Thumma aghraqnaa jechuun san booda galaana nyaachifne jedhama. Gharqiin kun amma halaaka bishaaniin ta'eetiitu gharqii jaamagaa. San booda immoo ni halaakne, bishaaniin ni balleessine al-aakhariin. Garee taan garee Fir'aawnaa san jechaadha. Yeroo Muusaan garee isaa fudhatee akka jirutti garee Muusaa keessaa karraa booda galaana keessaa achi ba'u. Fir'aawni immoo garee isaa fudhatee dhufee galaanatti seenee odoo mataan duraa achi hin bahin, warri boodaa hoggaa gamana dhumu galaanni walitti deebi'e jechaadha. Inna fi dhaalika jechuun dhugumatti isa san keessatti, akkas godhuu san keessatti, egaa garee Muusaa nagaa baasee garee Fir'aawnaa san bishaan nyaachisuu san keessatti la'aayatan jechuun gorsitaadha. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin, irra hedduun isaanii hin amanan ammoo jechaadha. Wamaa kaana jechuun hin taane, aktharuhum jechuun irra hedduun kaafirtoota, mu'miniin jechuun mu'mintoota miti malee. Silaa kana keessatti aayataa jira yaa. Gorsaa jira, la'aayatanii yookiin mallattoon taatuudha jechaadha. Wa inna rabbaka, dhugumatti gooftaan kee, ayyoo rasuulul kariim, yaa ergamaa kabajamaa, lahuwal aziizur rahiim, dhugumatti inni injifataa mararfataadha jechaadha. Wa inni injifata, wanti tokkolleen kan isa injifatu hin jiru jechaadha. Watlu alayhim, mee mushriktoota warra Makkaa kanarratti qara'i, dubbisi. Yaa Muhammadu, yaa Nabi Muhammad jedhee namni yaa Rabbi. Nabaa Ibraahiima, seenaa Nabiyyallaa Ibraahim sammee irratti himi jechaadha. Itti qara'i mee yoo kanaan wayyaa wantaateedha. Idh qaala jechuun gaafa jeesan. Gaafa jeesan mee itti himi jara kanatti, li'abii jechuun abbaa isaatii fi wa qawmihi jechuun ummata isaatiinis gaafa jeesan jechaadha. Maa ta'buduun, maaluma gabbartan seeysin? Maa ta'buduun jechuun maaluma gabbartan, maaluma taatan saboo isin, maalimi wanni isin gabbartan gabbaru jirtan kun? Qaaluu jechuun ni jaan, na'budu asnaaman, taabota gabbarraa, fanadhallu lahaa caakifiin. Fanadhallu jechuun ni taana, lahaa jechuun alaa ibaadatiyaa, ibaadaa isiidhaarra, caakifuuna jechuun tattaa'oo taana jechaadha. Irratti hagoogamaniituma gaa odoo irraan galle laa iitikaafa, akkuma nama iitikaafa masgida galu jarrinis akkasumatti irra taa'oo taanaa ibaadaa irraa garan gallu akkas jedhani gaammalaa. Fanadhallu lahaa jechuun laamattiintu maanaa alaati. Lahaa jechuun alaa ibaadatiyaa jechuun ibaadaa isiidhaarra caakifiin tattaa'oo taana jechaadha. Qaala jechuun ni jee Nabiyyallaa Ibraahim. Hal yasma'uunakum, laal mee gaafii inni gaafatu. Sa isin dhaga'u mee isaan kun taabota san baana laa asnaaman hin jenneeree jarri. Hal yasma'uunakum jechuun mee isin dhaga'u jechu. Haliin istifaamiyyaadha. Istifaamni kun amma istifaama inkaaraati, hin dhaga'aniidha beekamaadha yaa. Maaluma taatan sa isin? Hal yasma'uunakum, isaan kun isin ni dhaga'aniisa? Idh tad'uuna jechuun yeroo isaan yaammattan mee isin ni dhaga'anii jarri kun yaa. Oo yanfa'uunakum, yookiin isin ni fayyaduu mee? Oo yadurruuna jechuun yookiin rakkina tokkollee isinirra fiduu ni dandayu samee isaan kun yaa. Qaaluu jechuun ni jaan, bal wajadnaa aabaa'anaa, waan ati jette kana hundan qabanii. Bal wajadnaa jechuun barni garree, aabaa'anaa jechuun abbootuma keenya garree, kadhaalika yaf'aluun, akkasan ka hojjetan, ibaadaa isiirra taa'uu san ka hojjetan garre malee isii nama fayyadduus hin garre, isii hamtuu namarra fidduus hin agarre, akkasuma namaas hin dhageessu jayyaa. Ifumaaf irratti ragaa bal'aa amma hundummaan nama jallateetu bar hoggaa gara deemuu dhabe garuma abbootaa kanatti deebi'a laama. Aadaa abboota keenyaa. Kara kana yoo deeman nama hedduu argatu laamma. Saniif garana baqatan isaaniis abbootuma keenya isaanii akka san hojjetu garre malee waan kana isiin hin hojjettu jaalan malaa. Qaala jechuun ni jeen Nabiyyallaa Ibraahim ammaas afara'aytum ay akhbiruuni mee naaf himaa jechaadha. Maa kuntum ta'buduun wanta gabbaruu turtan tana mee naaf himaa jechaadha. Wooma san gaafatu jira sanuu. Sanii waliin deebi'ee maaliif akkana ja'aan? Haa ammammaa gaafiin bifti gaafiitti dhiyeesse tuni bal'iseeti. Antum wa aabaa'ukumul aqdamuun kunula. Gaafii waa'ee abboota isaanii saniis keessa galchuuf yorammaa. Antum jechuun isiniifi wa aabaa'ukumul aqdamuuna abboonni keessan ka dur suniis jechaadha. Abboota keessan ka dur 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 sun mee wanta gabbaruu turtan kana mee naaf himaa maaliin eeysaan ibaadaa godhatti haqa godhatti mee isiin. Mee maaluma duuba onnummaan gabbartaniif jechaadha. Fa'innahum jechuun dhugumatti ani isaan wantoonni isin gabbartan sun aduwwun lii jechuun diina kiyya illaa rabbal caalamiin. Gooftaa alamtootaa malee hundisiituu diina kiyya. Aduwwi nyaapha kiyya. Ani sii gabbaruun qabu jechaadha. Alladhii khalaqanii jechuun rabbii aalamtootaa kana uume fahuwa yahdiini. Isumaatiitu na qajeelchaa isa malee ani isin deemtaniin tun diina kiyya. Walladhii huwa yuxicimuni rabbul aalamiinaan sun ammaasis huwa yuxicimuni inni sunuu kana nyaachisu wayasqiini jechuun kana obaasu jechaadha. Faayidaa akkanaa tana naa kenna laa amma inni na fayyada'aa jira jechu. Na uumee isumaan na qajeelchaa. Akkasuma ammaasiis isaatiitu na nyaachisee na obaasaa. Isa dhiisee waan biraan gabbaru jechaadha. Wayidhaa maridtu jechuun yeroo na dhukkubsadhees fahuwa yashfiini inni sun kana fayyisu jechaadha. Naamusa amma akkaataatti dubbatu sirrumatti haasawaa Nabiyyallaa Ibraahim keessatti wayidhaa maridtu jee jaan ammalaa. Wayidhaa amradan hin jenne. Jechaadha. Isa uumuu laa amma kalaqanii kana uume fahuwa yaadiin jechuun kana qajeelchu kana nyaachisu kana obaasu jedhee dhufeeti wayidhaa maridtu jedhema. Yeroon an dhukkubsadhe jechu yeroo na dhukkubse hin jenne laam. Washaru laysa ilayka hamtuun gara rabbiitti hin hirkifamu jechaadha. Wayidhaa maridtu jechuun yeroo na dhukkubsadhe fahuwa yashfiini. Inni sunis kana fayyisu jechaadha. Amma laa fayyisuu gara rabbiitti hirkise. Dhukkuba immoo gara mataa fiitti hirkise jechaadha. Walladhii yumiitunii rabbiin sunuu kana ajjeesu thumma yuhyiin san booda immoo aakhiraadhatti kana kaasu jechaadha. Walladhii atma'u jechuun isaan kajeelu saniya. An yaghfira lii khaxii'atii. Dilii tiyya naaf araaramuu isaan kajeelu san malee. Yawmaddiin jechuun guyyaa murtiidhaa san jechaadha. Yawmaddiin addiinu aljazaa'u alhisaabu waljazaa'u jechaadha. Eeywa qoratanii achirratti murtii kennuun maal jedhama ree murtiidha nama. Mindaa kennuun qormaata san irra dhaabbattee qabxii kennuun maal jedhama laamma. San irra dhaabbattee waan tokko achirratti mindaa kennuun hukumii jedhama jechaadha. Yawmaddiin jechuun guyyaa galataa san guyyaa murtiidha ayyaayyaa. Rabbi hablii yaa rabbii kiyya jedhee mas deebi'ee laama. Rabbi hablii yaa gooftaa kiyya naa kenni. Hukman jechuun beekumsa naa kenni yaa rabbi jechaadha. Kana jedhama Nabiyyallaa Ibraahim. Waalhiqnii jechuun yaa rabbi na dhaqqabsiisi. Bisoolihiin warreen gaggaarii sanitti na dhaqqabsiisi yaa rabbi garee isaanii keessa na galchi. Kana jedhee kadhatee waj'alnii yaa rabbi naaf godhi lisaana sidqin toltuudhaan dubbatamu. Aniin kun amma gartee maqaan kiyya gizee kaafamu gaariidhaan dubbatamuu yaa rabbi naaf godhi. Fil aakhiriin jechuun warreen boodaa keessattis saalitoota na dhaqqabsiisi. Warreen na booda dhufan keessattis ammaas hoggaa na dubbatan. Sanaa'ul Hasan toltuudhaan na dubbatu wooma gaarii maqaan kiyya waan gaarii irratti ka'uu jeemma. Kana rabbi kadhate waja'alnii jechuun yaa rabbi waja'alnii jechuun yaa gooftaa kiyya na godhii min warasati jannatin na'iim. Dhaaltota jannata qananii sanirraa yaa rabbi na godhi jechaadha. Waghfir li abii abbaa kiyyaafis araaramii innahu kaana min addoolliin. Inni jallattoota irraa ta'ee jira yaa rabbi araaramii fi amma aduwwii rabbii ta'uun. Odoo isaaf addan bayinii jaan kun odoon beekin akkana jee araarama kadhateef jechaadha. Mushrikaaf kaafiraaf araarama kadhatuun hin jiru odoon beekin jechaadha. Falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi jedhe Rabbiinu tabarra'a minhu jechaadha. Inni aduwwii Rabbii ta'uun hoggaa isaaf ifa galu irraa qulqullaawe deebi'ee jechaadha. Kun imma duraan akkana je'ee kadhatee fila amma. Waghfir li abii jechuun abbaa kiyyaaf araarami. Innahu kaana dhugumatti inni tahe min addaalliin jallattoota irraa ta'e innini yaa Rabbi araaramii fi walaa tukhzinii jechuun nan salphisin. Yawma yub'athuuna guyyaa uumamni kaafaman san yaa Rabbi nan salphisin achitti. Yawma laa yanfa'u jechuun guyyaa hin fayyanne san maalun jechuun qabeenyinis guyyaa homaa namaaf hin goone walaa banuun ilmaanilleen guyyaa nama hin fayyanne san yaa Rabbi nan salphisin jedhee kadhate jechaadha. Illaa man atallaha jechuun nama Rabbitti dhaqe maleedha. Biqalbin saliim qalbii shirkii fi shakkii kana munaafiqummaa irraa ise nagaya ta'e malee jechaadha. Biqalbin saliim qalbii nagaya ta'e malee nama gartee gaammaan tana isa qalbii nagayaatiin nama isa bira dhaqe malee jechaadha. Egaa wanni nama baasu laa amma qalbii fayyaa qabdu sani. Qalbii shirkii irraa qulqulluu taate, tan nifaaqan akbar irraa, kufrii irraa qulqulluu nagaya taate san. Eeyyee saniin nama fuulduree Rabbii dhaqe malee guyyaa horiidhaa fi ilmaanillee nama hin fayyanne san yaa Rabbi nan salphisin jaa. Wa uzlifatil jannatu jechuun jannanni ni dhiyeeffamti guyyaa san. Lilmuttaqiin warreen Rabbi sodaataniif ni dhiyeeffamte jechaadha. Rabbiin akkasitti warreen muttaqtootaatiif jannata dhiyeessee foolii isiidha arku. Urgaan isiidhaatti dhufa jechuudha. Amna amata yookiin waggaa 70titti jechaadha. Wa burrizatil jahiimu jahannamis ni mul'ifamti lilghaawiin jallattootaaf jechaadha. Warreen addunyaa tana irratti jallataniif jahiim jahannamiin sunis ni mul'ifamti. Waqiila lahum isaaniin ni ja'ama eenyuun jallattoota saniin eyna maa kuntum ta'buduun wanni gabbaruu turtan sun mee eeysa jirti fidaa gaama min duunillaahi Rabbii gaditti ta gabbaruu turtan jechuudha. Min duunillaahi jarra majruurin min duunii kun min harfi jarriiti. Duunii majruurun bimin duunii mudaaf ولفظ الجلالة الله مضاف إليه مجرور على التعظيم ولا جر كرة ظاهرة في آخره جار مجرورين تعبدون سنتر العلام مي مال جنة كنري أينما كنتم تعبدون من دون الله mee wanti isin Rabbii gaditti gabbaruu turtan sun eeysa jirtiichi amaani mee fidaa jechaadha. Hal yansuruunakum har'a duuba mee isaan sun isin deeggaruu dandayu? Mee isiniif ni tumsanii wantoonni isin gabbaruu turtan sun? Ow yantasiruun yookiin mataa ifiituufuu if nassaruu ni dandayanii isaan jechaadha. Isinii birmachuu dhiisi, isin deeggaruu dhiisi, isin baraaruu dhiisi, mee mataa isaaniitiifuu dirmachuu ni dandayanii ja'a. Hin dandayan jechu. Fakubkibuu jechuun ni kombolfaman. Ni kololaachifaman jechuun fiihaa jahiim san keessatti jechaadha. Waburrizatil jahiimu je'ee ture laamma. Fakubkibuu jechuun ni naqaman ni kombolfamanii fiihaa jechuun jahiim san keessatti. Hum isaanii fi wal ghaawuun. Jallattoonni sunis walumaanuu jechaadha. Humiin eenyutti deebi'a? Wantoonni isaan gabbaruu turan sun jechuudha mala. Akkuma bakka biraatti innakum wamaa ta'buduuna min duunillaahi hasabu jahannama antum laa waariduun jeen salaam. Isinii fi wantoonni isin Rabbii gaditti gabbaruu turtan sun qoraan ibiddaati jedhe. Hasabu jahannama jechuun haxabu jahannama jedhama. Qoraan ibiddaati jedhee mitiree amma gaachi keessaa warreen malaayikota warreen milkii Rabbi biratti isaanii dabarte keessaa baala amma. Aywa inna alladhiina sabaqat lahum min al-husna ulaa'ika anhaa mub'aduuna jedhe wala amma Rabbi. Warreen akka Nabiyyallaa Iisaadhaa kun warreen akka Jibriil kun Miikaa'il kun malaayikonni uummanni gabbaruu turan sun keessaa ba'a jechaadha. Kun immoo warri isaanii wajjin kombolfamu kana gabbaraa je'ee isaanumaahuu akka isa gabbaran godhuu ture san dhagaafaadha. Wantoota isaan gabbaran tabiraafaadha jechaadha. Wajunuudu ibliisa waraanni ibliisis walumaanuu ajma'uuna hundummaan isaaniituu ni kombolfaman jechaadha. Jahiimitti naqaman jechuu bar. Allahu akbar. Qaaluu jechuun ni jedhan achitti wahum fiihaa yakhtasimuun. Haalachi keessaa wal lolaniin jechaadha. Waa watti waa wal haali. Jumlaa mubtadaa khabaraatun haalijaa ta'uu deemte jechaadha. Wahum jechuun haala isaan. Fiihaa jechuun ibidda jahannam san keessaa. Yakhtasimuuna jechuun wal lolanitti ni ja'an jechaadha. Wanni isaan ja'an kana tallaahi rabbiin kakanne in kunnaa jechuun dhugumatti nuti ni taane iniini mukaffafatun mina thaqiilaadha mala. Innahu jechuun dubbii kunnaa jechuun ni taane nuti lafii dalaalin mubiin jallina guddaa keessa turree ja'anii tichitti sheenawan jechaadha. Idh nusawweekum gaafuma isin qixxeessinu san birabbil aalamiin gooftaa aalamtootaatitti gaafa isin qixxeessinu san aboo nuti jallinumaa guddaa keessa turree akkana ja'aniini jechuu bar. Wamaa adallanaa waan hin jallifne illa almujrimuun jechuun badi raawwattoota malee jedhan jechaadha. Famaa lanaa jechuun waan nuuf hin taane min shaafi'iin araarsitoonni maganfattoonni nuuf hin taane maal haa goonu jechuudha bar. Walaa sadiiqin hamiim hiriyaan nuu rifatulleen jechaadha. Walaa sadiiqin jechuun hiriyaan hamiim jechuun mararfataa ta'elleen hiriyaan nu mararfatee nuuf rifatee jannata nu naquus hin jiru jechaadha. Ibidda jahannam jalaa nu baasuus hin jiru jechuudha. Gubbaa keenyaa dhaqna ja'a. Faloo anna lanaa karratan way odoo yeruma carrummaan tokko nuu kennamtee jechaadha. Faloo anna lanaa jechuun odoo nuu taate karratan jechuun deebiin takka addunyaatti deebi'uu carrummaan chaansiin takka odoo nuu kennamtee fanakuuna silaa ni taana sababa sanitti. Minal mu'miniin warreen rabbitti amane sanirraa taana jechaadha. Sheenaa fi eegeen gara boodaati jedhan. Sheenaan kutti rahmatan qabdu jedha namni keenya olaamma. Jarrimma eegachi dhaqanii ibidda jahannama harkan booda watu waatumma deebi'an. Inna fi dhaalika jechuun isarma olitti himame kana keessatti la'aayatan silaa gorsi tahaadha. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin. Irra baay'een isaanii kan amanan hin taane malee silaatu waan namni ittiin gorfamu. Wa inna rabbaka dhugumatti gooftaan kee lahuwal aziizu rahiim. Dhugumatti inni injifataa. Arrahiim jechuun mararfataadha jechaadha. Kadhabat jechuun ni kijibsiifte. Qawmu Nuuhin ilmursaliin. Ummatoonni nabiyyallaahi Nuuh almursaliin jechuun ergamtoota ni kijibsiisan jechaadha. Amma isaan nabiyyallaahi Nuuh dura ergamaa nuun jiru. Ergamtoonni nuun jiru. Mee duuba eenyu isuma qofa kijibsiisan malee ergamtoota kam kijibsiisan yaa. Akkana jechuun namni ergamaa tokko kijibsiisee akkuma waan hunda sobsiiseeti jechaadha. Ergaan isaanii tokko wal fakkaatti hundinuu toohiidatti nama yaamuu dhufan. Hundinuu gara rabbiitti nama yaamuu dhufan waan ta'eef tokko kijibsiifnaan akkuma waan hunda kijibsiifteeti jechaadha. Idh qaala lahum jechuun gaafa isaaniin jeesan. Akhuuhum jechuun obboleessi isaanii ka gosaa. Nuuhun jechuun nabiyyallaahi Nuuh. Alaa tattaquun jechuun rabbi sodaadhaa. Gaafa je'een sanni kijibsiisan. Innii lakum rasuulun amiin. Dhugumatti ani gartee isiniif ergamaa amanamaadha. Sobaan hin deemu. Rabbirraa hin dhufee rabbi sodaadhaa gaafa ju'uun san ni kijibsiisan yaa. Fattaqullaha jechuun rabbi sodaadha. Waaxiicuun jechuun ajaja kiyyaas godhaa jechaadha. Wamaa as'alukum jechuun ani isin hin gaafadhu. Alayhi jechuun wahii isin geessuu irratti min ajri waan mindaa jedhamu tokkollee isin hin gaafadhu. In ajriya jechuun dhugumatti mindaan kiyya hin taane. Illaa calaa rabbil caalamiin. Gooftaa alamtootaa irratti malee hin taane jechaadha. Kan ammoo ergamtootuma hundaa jecha alaamma. Namni yoonii fi mindaa ka'ee fudhatee mindaa isaa sanii jecha waa dubbataa jedhama laamma. Nama shakka. Namni atitti waa himtu kun innummaanuu huusi sirraan fudhatu jechaadha. Saniif akkana jedhan amma. Waa'ee isin geessuu irratti mindaa tokkollee isin hin gaafadhu. In ajriya jechuun mindaan kiyya hin taane illaa alaa rabbil caalamiin. Rabbii aalamtootaa irratti malee hin taane. Fattaqullaha jechuun rabbi sodaadha. Waaxiicuuni ajaja kiyya godhaa je'eetti hime jechaadha. Qaaluu ni je'aniin deebisaan isaanii kana ta'e gala. Anu'minu laka jechuun sanuti sitti amannaahi wattaba'aka al-ardaluun. Wattaba'aka waawattii waawal haali haala si hordofeen haala si duukaa hiriireen wattaba'aka jechuun haala si jala deemeen al-ardaluun gadi aantonni jechaadha. Jaleen keenya warri gartee gammaa tana gadi bu'aa ta'e jechaadha. Gadi galoon akkas jedhanii ni laamma. Ummata mu'mintootaatiin akkana jedhanii bar. Gadi galoo jedhanii ni laamma. Akkuma arraan tana addunyaa irratti wanni hin taane tun nama tuffattu yeroo teenya tana nama tuffattu isaan sunis akkasuma mu'mintoota tuffatuu turan laamma. Haala jarri sun si jala deemeeni nuti sitti amannaayee hin amannu. Silaa namni gurguddaan jala deemeenii amananii gurguddaa isaanii mataa isaaniiti isaa amanan hin amanan jechaadha. Maal deebiseef gaa inni inshaallah. Sanammoo sagantaa dhuftu keessatti itti deebina. Har'aaf darsii teenya tan Qur'aanaa asuma irratti dhaabna. Warra waan dhageen fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Waan baranne keessa Rabbi barakaa nuuf haa kaayu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله أستاذ خيني ربي.